Faqaala gartee duba ni jee maa jaabika jechuun maaltu si fide naan jee jeebo. Fajaala naan jee maa jaabika maaltu si fide. Faqultu nin jee ni jee. Ibtiqaal ilmi jechuun ilmi barbaaduudhaan na fide maaliif dhufte jennaan ibtiqaal ilmi jechuun ilmi barbaaduudhaaf hin dhufe jeeni. Faqaala duba ni jeen. Innal malaa'ikata malaa'ikoonni yad'uuna. Yad'uu ajneetaa qoblaa siinni keessi jee bara. Lixaalibil ilmi jechuun nama ilmii barbaadu barataa ilmiidhaatiif lafa keessi jechuun kabajaa isaatiif qaqqabdiif jeeba. Rida bimaa yatlaw tad'uu ajneetaa jechuun ala tariiq wa taltazimu sukuunata wa tawqiira lixaalibil ilmi jechuun ni kabajji jechuudha. Lafa aftii fi jaawar gariin ammoo gartee bararuu dhiifteeti. Taltazimu sukuuta jechuudha jenna. Calliftee jechuudha sakiinaa. Tawqiira lixaalibil ilmi. Hayyee. Ridan jechuun jaalatuudhaaf jechuun bimaa yasna waa inni dalagu kana ilmi ni deemu kana kabajaa ilmi isaatii kanaaf. Hayyee. Amma gaa moolaan itti godhe ati ilmi barbaadu dhufte jeetii bara ati wanna jabaadha nama maleekaan kabajaa kana tuufi jeetiin faqultu niin jee ni gaafii gaafate manni. Innahu shaanii qad hakka jechuun na shakkisiise jira. Hooqee yookiin na shakkisiise fi sadrii qoma kiyya keessa na shakkisiise jira. Almasu hukmiin hukmul masii hukmiin haquun alal kuffeen kophee lamaan irra haquu kan hukmii isaan na shakkisiise waan kanan hin beekne waan kana naa himi jeeni bara. Baadal gaa'id jechuun eega sagaraa ba'anii ol ba'ulee eega fincaanan booda hangam takka haqan eessarraa eegaltee eessa dhaabbatti hukmiin masii alal kuffeenii kun gizee akkamirraa haqanii jee bara. Faqaala fakunta jee. Fakun taate ni taate sababaan si dhufee bani jeen kun taate ni taate imraan ilma nama taate jechuun gurbaara taate asaabi nabi sallallahu alaihi wasallam ati gartee sahaabota nabiiti kanaaf hin si dhufe jeeni bar. Fajiitu ni hin dhufe asaaluka si gaafachuuf hin dhufe hal samiita takkaa dhageesse waa'ee kanaa keessatti nabiyyi waa dubbatu hukmii hawaii masal kuffeenii kuni gizee akkamirraa qana isarraa eegalaa isa dhaabbataa kana guyyaa meeqarraa haquu danda'a musaafira yoo ta'e yookiin warra gandaa yoo ta'e guyyaa meeqarraa haquu danda'a kana mee eddanaa baasii jeeni bara. Qaala na'am ee dhageetiin jira jeen. Kana nabiyyi ni ta'e yaa'amuruna kan nu ajaju ture. Izaa kunnaa safaran ogguu taane safaran jechuun musaafiriin jechuudha. Ogguu imaltuu jirru. Musaafirri tokkuma safaran musaafiriin ogguu imaltuu jirru shakkiidhaa miti. Allaana dandeenyaadha. Hangam takkatti salaata ayyaamin jechuun guyyaa 3 biraa carraa guyyaa 3 firaa baasuu dhabuu qabnaa jechuudha. Hiree guyyaa 3 firaa baasuu dhabuu qabna. Walayaalii inni maa layaaliin halkanii wajjin namni imaltuu deemu tokko guyyaa eegarraa haqee booda hanga guyyaa 3 guduwateetuma kophee gubbaa guduwateetuma gubbaa shartiin gubbaa godhaa gaa dura kophee san miila isaa adakaltumaa xaahirateen jee dura tolfatee fixatee wuduu fixatee yoo uffate booda. Wanni sun ammaas saatir limahallil fardi bakka silaa dhiqamtu kana kasattartu guu taate jechuudha. Kophee taatu wanni kun tasaakiina yookiin waan akka kophee irraa bakka buutu kaalsii illee yoo taate waan kophee irraa bakka buutuu fi kophee taanaanis wanni sun mahallii fardiidhaa kasattartu eega taate qalloo illee taanaan furdoo wayii gariin samiik ta'uu qaba jedhanii qalloo illee taanaan numa taate uuraallee qabattu kopheen numa taate kopheen saawwataa agartee guddaan si uuruma guyyaa 3 irra haquu danda'a jechuudha namni sun hagam wudu'atee yoo jidduu yoo fedhe ofirraa baasuu danda'a. Ammoo guyyaa kan kana keessatti deemee guyyaa wudu'atee wudu'a waan akka hadasa xiqqaadhaaf jecha jechuudha. Hadasa xiqqaadhaaf jecha ofirraa hin baasu. Yoo janaabaa taatee qaama dhiqachuudhaaf taate malee ofirraa hin baasu jechuudha. Jidduu kanatti ofirraa baasuu dhabuu danda'a mirga isaati. Yoo fedhe ofirraa baasee dhiqachuu ni danda'a. Ammoo mirgi inni danda'u hangam takkatti. Guyyaa hanga kana jidduu kanatti immoo yooniif firraa baasee deebise. Firraa baasee gidduutti jechuudha firraa baasee yoo deeffate wuduuni yoo hasaawaa wuduuni cabeen wuduuni isaa numa jira. Ammoo hukmiirra haquu santu jalaa dhaabbataa jechuudha. Waan san firraa baasee yoo deeffate deeffatee gara irra haquu san itti fufuu hin danda'u. Wuduun isaa immoo hanga cabutti wuduun isaa numa jira. Hayyee. Maal jette? Kophee hanga guyyaa 3tti. Taruma takka irraa. Hayyee. Karuma gubbaa kana kanaa sagan. Maal jette? Illaa min janaabati yoo hadisa guddaa taate malee yoo janaaba dhiqachuuf taate malee firraan baafnu jedhe. Laakiin min gaayitii wa bawliin waan ammoo hadasa xiqqaa kana waan akkana jecha gaayitaa fi bawliidhaaf jecha firraan baasnu ammallee gartee hirriibaaf jecha gidee hirriibaa kana wuduuma caba yaa wuduu cabsa jechuudha waan hadasa xiqqaa jennuun kana waan akkanaa kanaaf jecha janaabaa fa'aa taate malee qaama dhiqachuudhaaf yoo taate malee firraa baasuu dhabuu guyyisati namni musaafira ta'e kana guyyisati qabaa jechuudha kaan immoo yoomuun waleela nama gandaa immoo yoomuu waleela ni danda'a jechuudha isaa 24 takka wudu'atee kophee isaa yoo kaate yookiin haarsi isaa uffatee hanga sa'a 24 jidduu kana keessatti bakka biraa wudu'ateetuma miila gubbaa akkanaas akkanatti hasagaa hanga sa'a 24 yoo waleelaa takka danda'a jechuudha. Yoo janaabaa taate malee yoo qartee qaama dhiqachuudhaaf taate malee mirga akkasii qaba. Ayyee faqultu niin jee yaa'oo. Asamiitu nabiyyi dhageessee yazkur isaa dubbatu dhageessee hin jeeni fil hawaa jee. Fil hawaa jechuun waa'ee jaalalaa keessatti jiru. Shee hawaa takka illee ka dubbatu dhageessee hin jeeni jee. Haala naamee dhageettiin jira jee. Kunnaa maa rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiiti wajjin ni taane gaaf tokko. Fi safarin imaltuu keessatti turre. Fabeynaa naanu osoo nuti fabeynaa naanu indahu odoo isa bira jirru gaaf tokko osoo isa bira jirruuti. Iz naadaa hojii gaa hoggaasumatti itti lallabe izaa fujaayyaadha. Iz naadaa yeroo sanatti itti lallabe jee yoo rajulun gurbaa tokko bisawti rajulun gurbaan tokko bisawti sagalee lahu sagalee saniif jahwarii jechuun irtifaa'uun ol fuudhamuun jirtu jechuudha. Sagalee gadi lallabee itti lallabe. Ayyee yaa Muhammadoo jeen. Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbiitiin ni deebiseef. Nahwa min sawti sagaluma akka isaatiin deebiseef jechuudha. Akkuma inni sagalee ol fuudhate nabiyyiinis yoo asiin jira jee lallabee deebiseef jee. Haa umu kunoo asiin jira jeen bara. Faqultu lahu eeganaan nin jeen dubu gurbaa saniin. Wayii haka rabbi rahmati siyaa godhu maal taate boo jeeni bara. Uqdud min sawtika sagalee kee qaqqabadhu kana biyyi bira jirta. Laa tarfuu aswaatakum fawqa sawti nabiyyi rabbiin jaa. Sallallahu alaihi wasallam. Ati gartee nabiyyi bira jirta. Rabbiin quraana keessatti laa tarfuu aswaatakum jaa maal akkanatti jitaan jeeni jee boo. Waqad nuhita dhorkamtee jirta. Anaazaa kana jirta rabbiin quraana keessatti dhorke jee. Faqaala ni jee. Wallaahi rabbi kakadhe jee. Laa qaddu gadi qabadhu jee akkumatti lallaban beeku tabiraa ta'e isin tana. Qaala laa gurbaa warra baadiyyaa sun ni jee. Almaru amma gaalii gaafate almaru ilmi namaa tokko yuhibbul maraa nama tokko ka jaalatu jeen namni tokko nama tokko yoo jaalate walammaa yalhaq bihim jechuun kan ittiin dhaqqabin jechuun zamana keessatti nama isa duraa tokko warra isa dura qote sahaabota fa'aa fakkeenya taabi'oota fa'aa jaalata asuma achitti walammaa yalhaq bihim jechuun osoo itti dhaqqabin jirre yookiin hoo dalagatti jechuudha. Dalagaa akka isaanii ka dalagee hin qabne jechuudha. Dalagaa gurguddoo akka isaanii ka dalagee hin qabne yookiin hoo umritti isaa hin dhaqqabin zamanatti. Ayyee. Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbiin jee. Almaruu ilmi namaa maaman abba namu jaalate hojii ta'a jee jaalalan. Yawmal qiyaamaa guyyaa qiyaamaa namni nama isa jaalate hojii ta'a jee deebisee fi jee. Famaa zaala duba gartee waan ta'een yooddisuun nu odeessuurra waan deemne nabiyyiin. Hattaa zakaraa amma dubbattutti baaban hulaa takka oduma nu himu osuma nu himu hulaa takka waa'ee hulaa takka mallee hulaa takka dubbatee nu hime jee waan nu himu keessatti min almagribi jechuun gara seensaa kanaan qaba hajirtuu hulaan sun. Masiiratu jechuun deemsi ardihi dalgasiidhaa bal'inasiidhaa. Oyya siiru takka shakkii raawwite oyya siiru takka ka deemu arraakibu jee arraakibu jechuun namni gartee yaabbatee deemu 40 jechuun 40 ka deemu jee bara. Aw 70 takka 70 ka deemu amata 70ffaa ka deemu bal'inuma sii kana keessatti oduu xuuliin ta'in. Qaala Sufyaan ahadu ruwaati tokkoon gartee ruwaataanii jee ahadu Sufyaan Sawriin ni jeeme maal jee? Maal jette? Hulaa sun gara Shaam kanatti uumamtee jirti jee. Khalaqa Allahu Rabbiin hulaa san ka uumee jiru yooma khalaqa samaawaati wal arda guyyuma samii fi dachii uumee jira hulaa san. Maftuuhan jechuun banaa godhee uumee hulaan sun bana jirti halkanii guyyaa keessattis banaadha hulaan sun yeroo hundaa'u hangam takkatti tawbaadhaaf banaa godhee Rabbiin uumee jira jeeba hulaa san. Laa yuqlaqu hulaan sun hin cufamuu sun min maghribiyaa amma aduun jala kanaa ol deebitutti hin cufamu hulaan tawbaa leela wanaaran banaadha jee hanga aduun jala kanaa ol deebitutti. Tanama tokkoo gaa ammoo maalamtu yuqarqir jenne akka namaatti immoo hogguu وعن ابي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه. أن النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii kaana ni ta'e fi man kaana qablakum warra isiniin duraa keessa ni ture rajulun gurbaa tokko ture jee yaaboo qatala kaa ajjeese tisaa wati seena nama 99 lubbuu ka galaafate tokko ture jee. Fasaala gaafa tokko ni gaafate ana alami aalil ardii warra irra beekaa warra dachiirraa ni gaafate fadulla alaa raahib fadulla jechuun ni qajeelfame alaa raahibin nama tokko ka gartee akkuma ofirraa rabbi gabbaru ka beekumsa hin qabne tokko qajeelchan toobbachuu fedheeti gaa toobbachuu fedheeti mee nama waa beekuun barbaade jee nama tokko gartee akkamatti taa'ee rabbi gabbaru tokkotti qajeelchanii jee haa taa'u itti dhufee faqaala ni jee innahu qatala Wanni tun fakkottu ofirraa achi qabee gaa innahu jee malee silaa inni jechuudha. Inni ani barjee qataltu ni ajjeese jeen. Tisaa wati siina nafsan lubbuu 99 mataa irraa fuudhee jira. Fahallii min tawbatin jee barta. Akkamittiin tawbadhamee naa himi jeen. Tawbaa rabbiin irraa ni qeebala waan deebi'e jeen bara. Faqaala ni jee gurbaan beekumsa hin qabu. Laa jeeni bara laa hay nama 99 ajjeese ay tawbaan isii jirti boo si dhumatte jeenati. Kanaafuu ilmiin xiqqoo nama jeeftii tanaaf jaa yeroo akkana gochiisa jechuudha. Hayi boo dhibbaan siin guutaa hojii isaas mataarraa fuudhee maal godhe? Dhibba guuteen. Faqataloo isuma mataarraa fuudhee jee. Hayi tobbaan siin jirti jettaa hoo ati si diddiyuu jeetuma mataarraa hojjete jee. Faqataloo tanaaf ilmiin xiqqoon abbaan diinaa goa jensan tana jechuudha. Fakaan mala fi mi'ata dhibba guuteen. 99 duraanuu isii dhibbaan siin guutaan jee gochiisa jechuudha. Hayyee. Ammallee gurbaan abdii murre saala ni gaafate anaa lame alardi nama biraa hakkaan beekumsa qabu mee qajeelchaa jeen ammaas. Adulla jechuun ni qaajime alaa rajulin amma beekaa aalima sheekh bira geessan booma. Faqaala ni jee innahu qatala mi'ata nafsin hayyeetti gaa. Qatala jee abbalesa qatala jechuun ni ajjeese mi'ata nafsin lubbuu dhibba takkaan irraa mataa irraa fuudhee jira nama dhibba takkaan kuchiisee jira jedhan. Min tawbatin faallahu min tawbatin jee bara. Faallahu min tawbatin amma gartee kun nama obboleessa nama 99 ajjeese. Ka ijji isaa sodaa jirtu. Hogguma laaltee qaamni isaa sodaa jirtu kana yerumaan umrii ilmii biraatti qabdu malee akkasii gochifne haa. Akkasii jechuudha. Faallahu min tawbatin faalli min tawbatin mee akka manni tawbaa rabbiin irraa ni qeebaleettee yaaddaa jennaan. قال نعم. Ee, maaltu siif rabbi iddoo maaltu jira jeen naam jeen kun beekumsa qaba. Kopheen tawbaa boo siif tawbaa iddoo siif rabbi iddoo maaltu jira tawbaa keetti ofi jeen kun lubbuu isaa baasee jira moo kana jee abbaleessa. كذا وكذا. Ee, ammoo garuu nasiyaan si yaada jeen gandatti nama jeeftu kanaati nama jeessu bartee jirta asitti obboleessa ganda kanatti saahiba badaa hunda qabda ganda kana fagaadhu jeenati wanni si himu maal jettee obboleessa. فإن بها أناسا. Fa'inna biyaa jechuun ganda san jee unaasan biyya san uummataa jira jee. يعبدون الله. Warra rabbi gabbaru jira. Tanaaf biyyaan namaaf gargaarti jeen biyyaa jechuun hawaasni ati keessa jiraattu kun gaarii yoo ta'e namni gaarii ta'aa deema. Hawaasni keessa jirtu kun ati yoo badaa ta'e ati duranuu karaa hamaa si oofa. Tanaafuu gartee as saahibu saahib jaaramne saahibni karaa akka tasaa biyyi nama wal harkisu kanaati nama harkisa jechuudha. Gara gaariitti keetitti harkisa yookiin karaa hamtuu si harkisa jechuudha. Maal jettee obboleessa? Abudillaa deemi rabbi gabbari isaa wajjin ganda san dhaqi asii ganda kana deemi ganda kanatti harka kudhaa si bare nama dhiiftummaa si asitti wayii si kaa asii fagaadhu jeen ayyee. ولا ترجع. Walaa tarjii hin deebiin ilaa ardii gara biyya kanaatiin deebii jee yaaba. فإنها أرض سوء. Fa'innaa dachiin tun dachii gartee sun jechuun ganda hamaadha. Ganda kanatti badii bartee jirta. Nama jeesuu fi waan adda addaa bartee jirta. Toora kana been jee yaaba leessa. فانطلق. Antala qabiraan deemi gurbaani. حتى إذا نصف الطريق. Hogguu wal karaa walakkaa ga'ee jechuudha. Deemi ganda isaa deemu deema. Hattaa isaa nasaba xariiqa jechuun hogguu karaa walakkaa ga'ee jiru ganda. أتاه الموت. أتاه الموت يقول تربي ترفت جي فاعتصمت في الملائكة الرحمة فاعتصمت في سقيس والمرمتمة والمقودن جتون نافورا روح نافورا نافورا رتي والمقودن جي ملائكة الرحمة تاتي في وملائكة العذاب ملائكة عذاب غرتي قيس والمقودن فقالت ملائكة الرحمة. فقالت إنغو تفسير خنا بياني بيان سيجو كتي والمقودن كنا كاتا سانت والمرمن سن أكم جناني فقالت جي فقالت ملائكة الرحمة تاتي. يا تائبا. Yaa taa'ibanii nuu fuudhuu qabaa, nuu tafaqatuu qabaa, nuutu isa kana fuudhee ruuxii isaa fuudhee deemuu ni qabaa jan. Taa'ibu tawbatee dhufee jira abboleessa waan itti deemu kana lallata kutti rabbiin dhiiseefi yani jabba muqbilan biqalbii ilallaahi gara rabbii isaa fuulaan deebi'ee jira kunoo haala deebi'aatiin jiru gara rabbii isaa. وقالت الملائكة العذاب. Maleekaan azaabaa tagartee gaa warra azaabaa ruuxii isaanii fuutu sun ni jette duba. إنه لم يعمل. Mal khayran qattu aboo kana katakkaa khayrin dalagin kanama 100 ajjeesimu janni isaanis katakkaa khayrin dalagin beeni kana moo janiini bar. فأتاه. Faataa'u malakun amma rabbiin malee mootu wanti erge mas manguddoo itti erge rabbiin jidduutti ilma malakun jechuun suurati aadamii jin ilma namaa jechuudha. Malee tokko itti dhufe suuraa ilma namaatiin jidduu ni dhufe faja'aluu isa ni godhan beeynam jidduu isaanii ni godhan hakaman jechuun murtee isaa jidduu godhatan jechuudha. Manguddoo booda nu baasi wal finni gurbaa kanatti itti nu baasi jedhaniin ayyee. قال قيسوا. Faqaala gartee manguddichi kun ni jeen qiisuu watanaa isin dhibee jee bara kanam deemanii gamana deeme hoonoo achirraa deeme biitti sun biitti hobbatee dhufe kan wal lolle jennaan mitira dhawaatu mitichi qiyaasaa jee moo jidduu kana ayyee. ما بين الأرض. Dachee lamaan tatti deemuu fi taan jidduu qiyaasaa jee dubbiin gabaabduudha jeen bara. Fa'ilaa jetti himaa kaana adnaa dachee lamaan tan akkatti dhiyaatu inni bakka itti kufe kana asii fichi tarraa deemu moo tatti deemu tira dhiyaataa laallaa jee boo adnaa jechuun tarratti dhiyaatu jechuudha. وهو.